السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو ليونكي حرا دواتكم إسنيف قبل إيهاد إجر دوا كان إسنيف هموكي ياندورتي أبو ليونكي صاحبة كينيتا مالك جناني إدعو كان ديبساتي صاحبة كينيتا فيلو غودا شير غودا كومبيلي غودا أكنا موت هدو برغو أبو ليونكي ترى سدي ترى لما لي كومبيلي غوداتي جارس نينجا maaliif wannuti mana kanatti dabalamaa eda'uu kana kaasaa isiniin jennuu fi akka jechuudha wannuti gadhiifnu kun dafee isin dhaqqabuuf. Hayyee eega akkas jennee dawaa hudhaa takkaanoo hucuba jedhanii yaaman. Naannoon kaan hucuba jettee yaamti. Naannoon kaan immoo hudhoo jetti takkaanoo hudhaa jettee jechuudha hudhoo jetti. Wanni sun asirratti baha. Gamanaanis ta'ee gamanaanis ta'ee dawaa isaadhaan isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Dawaa hudhoo takkaanuu dawaa hucubaa jedhama. Naannoo kaanitti hucubaa jedhamee beekama. Naannoo kaanitti hudhoo jedhamee yaamama. Inni sunoo dhibdee maaliifidha? Dhibdee inni nama keessatti uumu jira gaafa wanni sun namarratti guddate. Tokkoffaa gaafa namarratti guddatee jedhu dhiiga qaama keetii seelii dhiiga keetii akkuma sana jechuudha malee miira qaama keetii to'ataa deema. Qaama kee hidda qaama keetii guutuu to'ata. Si huqqisa. Hargansuu si baay'isa. Deemsa karaa dheeraa deemuu hin dandeessu. Tabba jechuudha oloo bahuu hin dandeessu. Jechuun waan sagalee akkasidhaa si baay'isa. Hafuura jechuudha ammallee sirraa xiqqeessa. Oksijiinii fi kaarboon oksaayidii hangaati fudhatu sirraa baalaansii isaadhaa sirraa xiqqeessa sirraa gabbuusaa deemsisa jechuudha. Kanaafuu inni kun wal'aansa qaba. Dawaan isaadhaa waanuma dachee Oromiyaa keessa bal'inaan jiru waanuma isin ijaan garatanuu jechuudha. Dawaan isaadhaa qunnii naannoo kan ittiin beeku inshaallah biqiltuu fakkeenya footoo isaatiin isiniif ka'a. Qunnii jedhama. Naannoo kutaa kan ittiin beeku kutaa kanatti waan ijamee yaamamu. Qunnii kana hidda isaadhaa ni buqqiftu. Hidda isaadhaa eega buqqiftanii ni tumtu. Eega tumtanii akka lamatti fayyadamuu dandeessan. Tokkoffaa tumtanii akka shaayeetti danfiftanii ganamaa fi galgala garaa duwwaa irratti yeroo rafuu deemtu ganama garaa duwwaa dhudda. Guyyoota hedduudhaan walitti dhaabdee dhudda. Bi'izinillaahi hedduu tokko si fayyisa. Sirraa dhabamsiisa sirraa goggogsaa jechuudha. Lammaffaa tumteetii goggositee tumtee daakuu isaadhaa damma qunnigaa waan kiiloo 2 ta'u tumtee eega kaatee daakuu isaadhaa damma kiiloo 2 gahu itti dabaltee ganamaa fi galgala fal'aana 3 fudhatta. Guyyoota hedduudhaaf wal faana yoo akkana fudhatte inshaallah ni fayyidan siin jedha. Rabbi sinaa fayyisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salawaata nabii rabbi irratti buusuu hin dagatina.